Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan miseensoota Madrasaa Sabaah. Obboleeyyan kiyya kan isin daawwachaa jirtan YouTube Madrasaa Sabaahii fi barnoota Madrasaa Sabaah kan adda addaa yommuu ta'u egaa tajwiidaan wajjin cinqamuu dhabee gabaabsee kan isin qaraasisuuf akka daftanii Qur'aana fixxaniif yeroo hedduu shayxaanni jabeessi isuma kana qara'i namaan je'ee qira'atirraa yerootti nama fageessu jira. Dammaquu barbaachisa isiniin jechaa yoo xiqqaate yeroo 10 na wajji jedhaa daqiiqaa gabaabaadha waan ta'eef yeroo 10 irra deddeebitanii eega na wajji jettan booda. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.